Nama miidhuu jettee mi'ee marree akkas taatu ragaa tokko qeebalu har'a illaa min nafsii, qaamuma kiyyarraa yoo na fidde malee. Maal jedha Rabbiin subhaanahu? Kafaa bi nafsika al-yawma alayka has absir gabricha kiyya abukaato abshir, kafaa bi nafsika al-yawma alayka hasiiba. Ragaa tokko alarraa sitti hin fidu, qaamuma keetirraa sii fiduunu naaf gayaa jeetuma arraba akkana akka tatatanyoo kanaa callisiise Rabbiin. Eenyu arraba dubbise? Amma eenyu foon kun? Foon eenyu nyaannu kun? Foon akkanaa meeqa murtee nyaate? Kanaa'u bilcheessitee nyaanne? Hareessa bilcheessee nyaate moo nyaate? Maaltu foon kana haasofsiise? Alam naj'al lahu 'aynayni wa lisaanan wa shafatayni wa hadaynaahu najdayn. Boo hidhii lamaanaa sii godhee miije. Mee hidhii tana qabii dubbadhu, mee harfii takka qubee tana. Hidhii tana qabii qubee takka dubbadhu. Hidhiin teetuun bannaan haasonni kun badee beeku. Haasonni kun hidhii tanaa haasawa. Haasonni gariin hidhii tanaan jedhamaa beeku. Mee qabii haasawii kophaa bahii immoo korimee naanna. Amii maal jedhaan jedhu. Arraba kana qalalaloo jiru kana agarteemi Rabbi dura dhaabbate kan Rabbiin arraba kana jallisiise. Ati gahee dhaabu foonit deebise foonit. Foon ni dubbata. Foon ta'e hayyee gurra, ija, harka dubbadhaa isin jeen guyyaan keessan har'a. Yaa Rabbii kee, harki guyyaa akkanaa guyyaa akkanaa namtichi kun waan akkanaatiin na hojjete. Ijji guyyaa akkanaa yeroo akkanaa waan akkanaatiin na laale. Hundi qaama. Qaamni garii nama keenya maqaa dhuu sodaatu ni jira beekee qaama kana kana hoogganaa fi kan maqaa an kaasuu sodaatu kun hundi hime duba Rabbi waan akkanaa naan godhe. Maal godhe Rabbiin kee? Hoggaa jarri ragaa ba'an arrabaanis dubbadhu jee nama gadhiise arraba kanatti. Rabbi balaa isinitti haa buusu jee, yaa gurra, yaa harka, yaa miila, yaa bakka san, Rabbi balaa isinitti haa buusu. Waanin ani isinirraa morome nurratti amantanii jee. Akkas jee mee? Waan an akka najaa baanu je'ee morome Rabbi isin haa balleessu nurratti amantanii. Maal jedhaniin? Antaqana Allahu alladhii antaqa kulla shay. Maal taate arraba? Isa waa hunda dubbisee nu dubbisee bar fedhii teenyaa ni ta'e. Diduu dandeenyaa jedha. Maal jettan amma ragaani keessa dubbiin Rabbii ragaan isii Muhammadii fi Ahmadii fi Aliyyitti haa jaba. Maal jettan? Ragaan Rabbii eenyu? Qaama keenya dachiirra dhaabbannu kana. Idan hoggaa namni qalbii qabu, namni dhugumaan waa isa yaachisan, eessa abbaa keetiin dhaabbatee waa balleessite? Mee dachiin si eegu jirti, qaamni kun si eegu jira, mee akkamiin waa balleessita, waa akkamiin yakkitame? Qaama seeraa tokko kan akkana si argu waan dalagda badni ni yakkita, ni yakkita. Idan dachiin akkana jee Rabbi nu hime, harki kee, miilli kee, wanni ati qabdu hundi sirratti ragaa, akkamiin yakkitaa? Kana kan nuti isumee wanni badirraa nu eegu, wanni yakkarraa nu eegu, seera tumame qofa osoo hin ta'in dhugaa Rabbiin itti amanne kanaan nu eegaa. Tana wanni haqa Rabbiitti tiisinuuf tana. Yakka feene dalaynee Rabbi jalaa bahuu hin dandeenye. Ya'lamu sirra wa akhfaa. Biyyarraa deemne jedhanii badii dalaguu, gandarraa gandi nu beeku hin jiru jedhanii waan fedhan hojjetu, namni nu beeku hin jiru jedhanii, namni kheyrii barata malee balaas namarraa hin baratu beeku. Badii galee. Lafa nuti irraa dhufne san waa garii odoo kitaaba hin qara'inimu akkanumatu safuu fi kabajaa ummataa waan nuti dalaguu hin dandeenyeef jijjiiraa beeku. Ati bishaanii fi bunaa fi hasharaa fi quxxii malee gaafa biyya teessan jirtu waan dhugan ni qabda. Maal jetta? Bakki amma itti galtan yoo? Maa usta? Namni asrii hundarra amma ati shariifaa nuu taatee amma tana eegalta amma. Gari nama baltan baqalleen isaa beeku gowwaan. Kana waan dhaloota diinii miti, dhalootatti hin qabnu. Kana dhaalaa deemna bakka deemnu. Dhalootatti hin qabnu beeku, amantii qofaa miti. Dhalanneetu hin qabnu. Hadara kabajaa jabeessaa. Kabajaa jabeessaa. Hallattuu manguddoon nama gurguddaan amma argu kana dhiyoo tana amatuma 3 4 dura, amatuma 5 dura, yoo dhugaa dheerate amata 10 illee kan gahin abboota tattaa'u kanallee waa shakkuu beeke. Ilmaan horaan jirtan hin beeku. Hin horre ijoolleen asitti dhaltan hangam geesse? Hangam geesse? Akkuma shalatti amata 10 moo 5 moo 6 moo 7, 7 fi 8 mucaa kana sodaadhaa beekisii.